እንትን yoo ati dubrummaa qabate doolaara 3000 sii kennaa naan jedhe ያንስብኛል። እንደ ድንግል ነኝ። No, yoo ደግሞ no, yoo maraatte doolaara 3000 durbummaa kee akka qaldiitti intin hin jedhin warabbal kabaa. Hin kennu malee. Mucaan tokko dheengadda kan goote beektaa, Ingilizii kanatti durbummaa isii doolaara 1,100,000 doolaara 1.5 miliyoonatti gurguratte warabbal kabaa. Hiyootuwan qayyarech. Naawwa እንደ maafi akka qabee taa'uun ittiin jiraan. Garuu amma kan kee kun otuudhuma sa'a kana jiraate expired ta'eera. Maaliif amma yoonaa taa'e jechuun badee bar warabbal kabaa አይጠቅምም ደርቋል። Astagfirullah. Naqaxaasisaa በእናታችሁ ቀጤ adeemu. Wallaahi dhugaan isiniin jedha. Intalli tokko yoo Likki taa'u. doolaara 5000 nan kenna, yoo isiin durbummaa qabaatte doolaara 5000 nan kenna jedhe, tokko immoo na jalatti warabbal qaba. Ergi jedhiin kootu waliin mana hakimaa deemna. Fooloo si deemsa ishii. Kootu amma. Doktoraa keessaa qoy doktoraa walii galtee 1000 siifan kenna dingilnaat jedhi jettee nu acbarabbaruu fi kottu nyaata. Tonkolanya sammuun kan kee waan gaarii yaaduu hin danda'u miti. No, mee ila an durba durbummaa qabdu akkanatti ilaala waan ta'eef, mee eddee kana qolee kan kee kana jedhime eddee kana irra ilaalee beekamu. Wayne naa banaa wallaahi yuutuubii amma. Hangaatu erga saggaxuun kee oole maaliif yuutuubii banattee irratti saggaxxee doolaara nyaataatuma hin saggaxxu ati? Amma saggaxuu deema kunoo. Facebook tiiktookii waa sii kaffalaa yoo irratti saggaxaa oolte feesbuukii waa sii kaffalee beekaa? Yaa hin kaffalle garuutiyyuu hin kaffalu. Bakka erga saggaxuun kee oolle tiiktookii intini yuutuubii irratti saggaxi dhaqi waan barbaadde qullaa gangaladhu achirra birrii fudhatta waan ta'eef. Hayyee. Malee babbaadoo meedaa as saggici waa tokko tiiktookii irra dhuftee saggaxxeedhaaf birriin argattu taanaan bu'aa siin qabu. Yuutuubiin birrii intiniitti jira faranjii sii kafalti. እውነት ነው። Saggit saggit. አንተ mana hidhaa hin naqin Itoophiyaan jiraan ምን መሰገጥ ነው የምታወራው? Hafeera bara amma Abiyyinuu tiiktookara warabbi sheer natti godhe kaleessa Abiyyi Ahmad viidiyoo tokko viidiyoo kolfaa. Really? Wallahi Abiyyi koo dheengadda fooloo wal gaafannee fooloo naa deebise. Abiyyumti inni mootummaa biyya bulchu. Fireendiidha naaf tiiktookii irra. No, firan qabdu maaliif ati Harargee keessaa baay'ee warra namni hin jaallanne keessaa tokko ati firan qabdu. Deem ውሻ badi asii. Otuu si jaallatte kunoo giiftii sii kenniti tapha beellamaa si taphachiifti dhugaa Harargeen sin jaallattu dhugaa rabbiisi. Yoomin qabadhe an uummata kiyyarraa gabbuu Harargeen na jaalatte anaaf Harargee walitti hin dirin. Garuu Harargeen kun dhugaa si jaallatti gaaf tokko halkan wayii gargaarsa jettee 1 miiliyoona wayii si bakka achumaan hangaatuun kun Harargee biratti jaalala qabdi jedhee tan bari'an. Wallaahi anna hedduu na jaalatanii. Deebitee harkaan miliqxe malee sheeka taphataa dhaqxee atis gargaarsatti. Wallahi ati bar araadaadha shamarran araadaa nan jaalla maaliif ለአንድ ሳምንት ሼካ ሼካ ተጫወትሽ gaafa bicuu ሲመል እንትን ittiin jettu የአራዳ ልጅ ተመልሰሽ ወደ ስግጥና ተመለስሽ። ስግጥና ወየ በር No. Guys, please tap tap godhaa. Teessanii nan laalina ijaan tap tap godhaa. Akkana indee wallahi antee dhuga baanta naan fedhanii gartee nama 200 ምናምን tattaanii giiftii naan kennan. እውነትህ ነው። No, maali beekaa hangaatu. Namni gizee tokko saggaxee baree jennaan otuu miiliyoonni doolaara miiliyoonni sii guurame የቤት ልጅ ta'iitii sheeka sheeka taphadhu yoo siin jedhan sitti ulfaachuu danda'a. አይቻልም። Ta'u inni bakka Harargeen nan jaalattu ammaa gareetiin jira. Mee Harargee kana raggaxi mee rabbi jedhi Harargee torbii tokko ajandaa godhadhu Harargee dhuma raggaxi anatu giiftii sii kenna. Wallahi Damee ajandaa kan kee Harargee dhuma kana irratti xiyyeeffattee raggaxxa halkanii guyyaa. Waan jarri giiftiidhaaf hin jedhu waan jedhee jara moo aarsu. Koppii kosheni giiftiidhaaf jedhee moo Abaaboo lama kenna. Bakka Hararguma raggaxxa maaliif giiftii siin kennina jarri? Inde ati shamara Harargee miti? Ani uummata kiyyan tuqu abbaa hin jaaladhaan. Guys, abaaboo lama kennaa. Gamme abaaboo tokko adda filaa argamme. Warra giiftaraatiif giiftiidha jedhee Harargee uummata qaqqaalii uummata jaalatamaa antee nama meeqa keessa jiru akkamin raggaxaan. Afaan Maal si kamiin? godha uummata jaallatamaa ta'uun abbaa baadoo kiis yookaan Dhufi giiftii leenca sii hayyee. kennin. Naan kennin. እንዴ አይሆንም፣ የማይሆን ነገር ነው። Please, please. Kan dhugaa leencan sii buusa yoo ta'e Harargee raggatte ajandaa godhatte torbii tokko wali taasite. Hudduu kaawwadhu leenca kan kee. Qalbii miti bar doolaara guddaadhaam leenci sun. ምን ያደርግልኛል? 40,000 ወይ ምናምን ወይም 30,000 ta'an siin erguusan እኔ አልክልክም። እንዴ sooressa ሀብታም ነሽ እንዴ? Biyyaa fakkaadhaa asirra si waliin tattaphannaan. ኧረ guys, nama qalbiitti ilaalina an achi taa'een sii erguu danda'an sooressa jedhaatti intalli soor ሀብታም ናት ማለት እኮ ነው guys. ቀልዳለ እንዴ? ግን dhugaa dubbachuuf miskiinummaa sirraa mul'attu dhugaa dubbachuuf fuulli kee fuula miskiinummaa qabu miti. Maaluu haa ta'u የሆነ ነገር አለሽ። አለኝ እንጂ የሆነ ነገር ሳይሆን አለኝ። Maa inni itti qabdu akkaawuntii seera 50,000,000 qabdaati birrii Itoophiyaa. Qofamoo 50 ሚሊዮን አለሽ በአጭሩ qaba jechuun 50,000,000 ni qabda akkaawuntii keerraa. Manni Thank you, ባንክ Lula. ብር kiyya liqeessu. ባንክ ቤት ራሱ የኔ ብር ነው። አንተ ቤተሰብ ከቴ ከልቄሱ ምን ትቀልዳለህ? ዝም ብለህ ቁጭ በል። አዎ። Sana nyaatee ka'e irratti hulbata kana dhugee jechuudha. Dugdi isaa kun waqa Hulbata dullaan hin taane rukutaa. Maraka furdaa bareedaa isaa maraka hin beektaame. Ee, maraqa. San dhuga. Ani maalitti hin beeka waan kana na gaafata. Ammoo isin otuma nyaata dhiiftanii jiraachuu dandeessu. Maaliif namni jimaa qabu nyaata san barbaachisu bar. Jimaa nama qaniin jimaa qabu. Wallaahi nyaata malee jiraachuu hin dandeessu isin akka manfasii taataniittu maaliif namni jimaa Kutaa qabu. Oromiyaa dhaggeeffadhu. Kutaa Oromiyaa kutaa 11 keessa namni akka Harargee nyaata nyaatu hin jiru ni beektaa? Nu laalaan jennu malee Qoy በጣም kan keessan qoonqoon qobaatti uumama moo namni jimaa qabu akkamitti appetite isaa banamee nyaata nyaata? Ati hin qamaataa mala qamaatee kaate jimaa yoo tufte nyaanni akkamitti sii nyaatama? Maaliif nyaata nyaatamne? Na nyaatama. Sanuu waa meeqa nyaadha? Juuza kana gosa meeqa dhugeetti irraa minti qaldaalla anta? Halawaa fi aannantu mucuu jabeessa. Wallaahi na dhibdu seen warabbal kaabaa namni jimaa qama'u otoo anatuun halkanii guyyaa akka keessan kana qama'e jechuun nyaata miti sooressa ta'etu hin deebi'u. Jimaa koon qamaa nyaata nan barbaachisu yoo danda'e aannan qofitti irratti dhugaa sana booda nagaa kootiin hin jiraadha jechuudha. Dhaqee nyaata nyaachuu hulba. Mee fidime jimaa sana tokko gorbaa tokko intini kulloo tokko fidime akkana godhi bannaatish naaf qonyaan. Biyya kootu gaa. Ajandaa maaltu jira waan akkana na gaafatte marqaa ምናምን ስትለኝ amma Ajandaa lola guddaatu ture adda hiriiratu TikTokii irratti ba'amaa ture marqaan nu jalaa tuqamanii warri tokko hiriira ba'aa turan. Amma TikTokii TikTok kanaaf. as jala naa barreessaa jiran bar naa arrabsu jiranii. Inni Maal akkuma si qabu baran. arrabsu? Maal jedhan si arrabsu? Marqaa akkamitti hin beekne? Mirga keeti ati jimaa beeknaan si gaa baqa waa biraa beekuun sin barbaachisu jimaa yoo beekte si gaa wanta riinu. Really? Wallahi warabbal kaaba anatuun Harargee ta'een jedha bara halkanii guyyaa jimuma koon qamaa raahaadha cinqiin tokko sitti hin jiru. Namni Harargee kun otuu cinqiin argin du'a bar halkanii guyyaa sammuun isaa firiin. Namni jimaan qamaane gammachuu mirqaanaan qabu ይጨናነቃል። እውነቴን ነው የምልሽ እኔ ሀረርጌ መሆን ደስ ይለኛል። Mee ati jimaa qamaa jirtu kanaas qabi bannaate du'aa itti sii goona akka inni si maraqqansiisu kana caala. እኔ የምልህ Qoy qoy. Hangaatu takkaa qamaatee jimaan kun nama macheessa akka jedhamu kanatti suma dhugaa serious machooyte beektaa takkaa qamaatee. Jimaadhaan moo? Ee, jimaan nama macheessa ምናምን jedhanii ajandaa jidduu kana godhataa turan sana soba moo dhugaadha? እንደ jimaan akka nama jimaa qamee takkaa makiinaa garagalche nama jimaa qamee deemee fi wallaalee bakka biraa rafee yoo takkaa agartee beekta taarika keessa hin jiru. Jimaan Beekuun farshoodha. beeku gini warra akkasitti haasa'an kun jimaa isa eessaatu tarii jimaa ganda eessaati inni nama macheessee fa'i. Namoonni baay'een jimaa qamee machaa'eetiyyuu maal maal jedhee haasaa ture. In soban jimaa keessatti ወይም ደግሞ jimaadha jaaniiti baala araqee irraa tolchan san qamaanii akkana godhatan. An kan hin beeku kan nama macheessee jennaan namni makiinaadhuma fiigaa jiru fa'itti intini itti kaartoonatti fakkaannaan itti utaalu araqee yookiin dhugaatii ittiin beeka malee an jimaan nama macheessee yookiin bakkee nama bulchee dildila keessatti nama kuffisnaan argeen beeku dhugaa dubbachuu yoo ta'e. Baala araqee sanii jimaadha jaanii siistamaan jima qamaane jaaniiti cabsii itti godhanii miillaan deemanii akkana godhatan. Tokkommoo maal naan jedha qoyi. Wallaahi anuu guyyaa tokko jimaa qama'ee machaa'een ture. Garaa duwwaa qamaate obboleessa utuu nyaata nyaatiin qamaa naan tarii beelli si macheesse malee jimaa si macheessine dhugaa rabbi. Ka si macheesse jimaa utuu hin taane garaa duwwaa waan qamaateef beelli si macheesse obboleessa nyaata nyaadhu nyaata bareedaa diimina kana qurxii jechuudha. Foon muraa nyaadhuu kayitii qama'ime guyyaa 3 yoo walitti aansitee qamaate hin machooytu mirqaanaa qofa. Akkamitti akka hojii hojjettu akkamitti biizinasa keessa seente akka sooressa taatu waan arge karoorri sii dhufa gaafa qamaatu. Mirqaanaan sun aayidiyaa hojii ajaa'ibaa ajaa'ibaa sii fida barreeffachuu qofaati yeroo san. Bor yoon kana godhee birrii 100,000 qabu kan akkana akkana godheetiin kanaan akkana godhan nagadan jalqaba suuqiin bana jetta laal gaafa qama. Yoo machoofte hoo ka'i booksiin ilkaan namarraa buusi buusi si godha onneen jirre si keessa kaa'ee si intini si godha dhugaatiin. Game እንጫወት qabi. Namni si wajjin taphatu garuu barakaan qabu kunoo Mahammad Bayyaan erga si wajjin geemii taphate maraatee mana hidhaa jira jedhe. Ante wallaahi anu maal ta'e kiyyaan jedhee. Viidiyoodhaan kolfee du'e maali beektaa? Angaatu jaarsa qabdaa siin jennaan hin qabu jennaan bakka keessaan kottu miisenjeraan haasofna ishii atis mirqaanaadhaan jette wanta sana kolfee kolfee gaafas. No. Kottu bu'i naan jedhee bar. Kottu bu'i naan jedhee sheebiin na qabde beekta. Sheekan jaani sheeka naan hin jedhin. An guyyuma sanuu bakka kiyyaan rakkoo qaba jedhe. Sheek maama bayaan jedhi na yaami naan jedhe. Hayyee ganaatti hin deebi'u. Bilookiin si godha naan jedhe sheeka naan jedhe. Warri na jala jirtan guutuun keessan amma ajandaa marqaa kanatti deebina marqaadhaa sagalee ta'a. Akka ijoollee Arsiitti marqaadhaaf sagalee jara gargaarree sagalee ta'uu qabna. Marqaan kan Arsiitti barbaada. Geemina taphachiisaan Oromoon maal taate marqaa maarree naam jimaa keenya qofa Hangaatu ati maaliif tapha akka Harargeetti maaf tapha beellamaan qabattu qo'eet? Amma qoy intini hin qabadha. Tapha beellamaa Qabadhu? qabadhuuti Harargee koo na bira dhaabbadha. Ani akka Harargeetti mucaan keessan isin malee waan qabu jedhii gabbayi. Harargeen sooressaa. Batalee Ameerikaa kana keessa sooressa gurguddaa jirti Harargeen. Harargeen nama nagee ati bar niin taphadhaa qoy xiqqishoo. Biiziin godh namni hundi taphachaa oolaa mi'aan uummata kiyya kana cinquun fedhu beektaa? Gin please Muhammad Bayan kana guyyuma tokkollee ta'u gastii irratti waan si wajjiniin intinii ta'eef jimaa xiqqoo geessi maniidhaa sana tadha jimaa gaafataa ture please otuu barcaa naa fiddaniidhaa ture yeroo poolisii intinii goote. Rabbi haa baasu du'aayin godhaafi. Ababaa lama kennaa shifrii lama. Abdata takka dabale. Guys, an ulet filaar. Jimaan nu malamu namoonni jimaa xuuxanu dhugaan isiniin jedhaa jimaan tuqinaa. Thank you. Jimaan qabeenya ummata intiniiti. Addunyaa kanarra jimaan baay'achuu qaba. Maaliif gaaza Oromoon qaba. Maal inni isinitti hima beektu? Jimaani baay'ee Itoophiyaa keessatti baay'ate. Gatiin isaa iyyuu qaalii ta'uu qaba akka nama nadaajii. Family. Maaliif beektu? Jimaan በጣም ውድ ነገር መሆን አለበት። Itoophiyaa keessatti baay'ee kabajni kennamee fi kan sirriitti baay'ifamuu qabu jimaadha. እውነት Nuti ነው። akka biyya Arabaa kana gaaza hin qabnu, nadaajii hin qabnu, ግን jimaan addunyaa kana irratti በጣም ውድ ነገር መሆን አለበት። Dhugaan isiniin jedha. Baduu qaba. Dhugaa keeti. Maaloo haraama halaala jettanii nu jalaa jimaa nu jalaan tuqinaa. Jimaa namni tuqu diina keenya. Uummanni maal gurguratee jiraata? Jimaan tuqame taanaan nuti dhugaan isiniin jedha lafarraas hin balleessina nama jimaa tuqu hin jaallannu nuti. ጫት መነካት የለበትም። Anamma kunoo ergan biyyaa ba'e waggaa meeqa jimaa suusa jetanii nan malaan otuun jimaa qama donqooroo ta'e nafu bar. Otuun jimaa Silaa jimaa argadhee akka qamaa hangaatu qabu. Aboo jimaa isa goggogaa qama'uun immoo ilkaan namarraa fixa dhiisi. Maggaaggaa kana na dhukkube. An jimaa laafaa sanan fedha. Nama mirqaansa jaan. Goggogaan. Mirqaansuu qofaa miti ilkaan kana keessa intini goggogaa qabaata waan ta'eef afaan kana si madeessa ilkaan intini si godha. Dhugaa keeti yaa. Ati jimmuma qofa qabaata moo wantattii kanallee laashin goota xiqqoo achi kaameeraa irra dabdee dabdee. Maal isheen? Wantattii afuufannu sana ni afuufta moo jimaan duwwaan nama mirqaasu jedheetanii bar. An jimuma duwwaa qama. Hangaatu dhiise haqa dubbadhu rabbi jedhee. Rabbiifu. Attollifim? Ani uumaan beeku jimaa malee waan takka. Bakka ati miskiina dhugaa rabbi. Silaa immoo isiitti dabalatte mirqaanni ajaa'iba bar. Really? Asuu ooroo kana hin argitu asuu kaayiroo kana jirtu akkasiin itti akka nama intini harma haadhaa hodhuutti intini gootu. Gootu. Maal san? Aboo waan galuuf egaa akkamitti aannan adiidha jedhan malee siin galuu wanta yeroo qama'anu afuufanu jechuu kiyya bar. Oh, ani hin jaaladhu. Wal jaallanna jedhiini. Eenyuun isiinan jaalalan fedhu jette dheengadda viidiyoo tokko hojjetteetti bar. Jaalalli waa tokko bu'aan qabu jette. Jaalalli si'iif maali hangaatu? Nan sobee. Thank you gammee. Jaalalti si'iif akkamitti ilaalta? ፍቅር ምንድን ነው? መጨማለቅ። ግን ati amma jireenya keetti በህይወትህ ደስተኛ ነሽ? Jireenya keetti gammadaadha ati? እንዴ አዋ። Singilummaan ደስተኛ namaa kenna moo heerumata irra ደስተኛ namaa kenna? Ani ilaa amma firii jira አላውቅም። warra heerume ወላላ garuutu iraaraa oolan እነሱን አይቼ ነው የጠላሁት። Warri heerume hundisaayyuu akka nama mana hidhaa qillinxoo galeeti jechuu keeti afaan Oromootti gaafa hiikamu. Qillinxoo in dhoyfatan malee warra balkaaba እንዴ qabri ni አልፈልግም። Okay, ilmoo kana hawwitu ilmoo ልጅ መውለድ boonaa saba kaati gallery koo kana naa guutame guys. Wallahi ምን jireenya kan ልማራ koo jijjiiraa please kennaaf. Gallery koo naa tuttuqaa waan dandeessanuun. Hiyooteen qayyirulliኝ isti torbiin guuteera waan ta'eef. Warri Hangaatu Muhammad Muhammad. Hangaatu garuu namni akka keetii kun utuu jaalalli qabe baay'ee miidhamuu danda'a Ayyee jaalalli. dhaqeetti ilaala. Nuwa kiyya koo na taphachiisu geemii qashxii namaa. Hangaatu maashaallah rabbiin siif haa guddisu. Hangaatu dhugaa ilmoo qabdaadha. Ani ilmoo qabdan seena warra rabba guddisuuf warra balkaaba maashaallah. Inni akkana jedhu. Inni akkana dingili koo na. أقسم بالله ilmoo qabdi maashaallah jedhaanii jedhaa tokko koomintii irratti. Sirraan dhalee jedhi ani ganaa dingil nanye simee እንዳታጠፉ። Mee wallahi እንዴ? ilmoo qabu. እንዴ ወረብ አልካባ እኔ ድንግል ነኝ ገና ምን ትቀልዳለህ? Dingilummaa kana dhiisi. Erga dingilummaan kee badee waggaa 14 yookiin 15 ta'eera kana dhiisi yoo deebi'ee biqile man. ወረብ አልካባ ድንግል ነኝ እንዴ ምን ሆንክ ሰውዬ? Inka kataatti gaa dhiisaa ka please warri ilmoo qabdii maqaa mucaa kan akkana jedhattanu please soba yoo ta'e rabbi sin gaafata sobaan maqaa nama hin balleessinaa. Maal beeksa jedhii nati ውሻ? Yookiin kan namaatti ta'uu danda'a kan siitii miti bakka erga kan kootii miti jettee. Tap tap godha. Amma bakka isinii tarii ijoollummaadhaan fiqiriin qabee fa'aa dogongortee ilmoo argachuu dandeessi amma fiqiriin hin qabu خلاص sanuma godhaanii. Gortee alaalanyu. Dogongortee jaallattee ilmoo argachuu dandeessi amma garuu firii jirti waan ta'eef dhiisaanii. እስቲ ለማ ነረበሽና እኔ ገና ልጅ ነኝ by the way ነረበሽና አበባ lama. Guys hangaatuu kana adabeetanii ቁጭ bidiggii 100 hojjechiisuu barbaada. Please abaaboo tokko tokko naa guutaa. አንዳንድ flower guys. Abaaboo tokko tokko kennaa. Lama lama takka dabale. Namni biraa tokko abaaboo tokko. Namni biraa abaaboo tokko naa kennaa guys. Anaa miti anaan hin jedhin kaa warra koomentiitiin jedhe dingilii isa kam qabdaata amma isa dhugumaa. Warri koomantii maal si gashaan siin na gaafatee si deebisee bahi keessa. እዚህ ጋር ደግሞ የሆነ ሰውዬ።